Abraham, Abraham, Abraham. Sirra baate duba. Eh? Ifaa akkam si godhe? Hoo? Meeritu? Ifaa ayyoo? Hoo miyyoo? Alamiin Abrahiim mul'atee jira baga rabbiin mul'ise alhamdulillahi rabbil alamiin. Boo miyyoo miyyoo maal taate? Meeritu? Eessa argine? Waa'ee babbareedaa hedduu nama qofa jira. Namaatu jechuudha haajaa yerootiif nu gurguriyanii yuutuubii ana moggaa kaanii turanii jechuudha. Takka ati warra yuutuubii bitachuu barbaaddan illee lakkoofsa kiyya achirra jira fudhaadha. Haloo jaadha na dubbisaadha bakka xumurasheetti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota fi eegdota keenya ashamaa harka fuunee akkam jirtan naa keessanii fayyaadha jirtan jirtan qilleensarraan bam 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 jaagaa isin bira haa ga'uun isin jira. Oromoo tiyya please maal taatan viidiyoo daawwadhaan subscribe godhaan akkasumas haguma duraan gootanu wama duraan gootan sanuu irraa ooltan jechuudha. Takkaan isin jaa gaa yeroo mara gaa maal godha maal godha isin jechaa ooluti maal akkuma feetan feetan godhaa feetan dhiisaa. Takkaan isin jaa alhamdulillah rabbil alamiini har'aan tana ageenye jirraa galata rabbiiti. Akkasumatti har'aa waan takka takka jechuudha dhaamsa tokko tokko isin dabarsuudhaaf dhufee dhaamsa obbolummaadhaati. Warreen jabaadhu du'aa kadhadhu naan gattan hedduu naaf galatoomadha. Hunda keessanuu jechuudha naaf galatoomaa isin jaa. Akkasumatti egaa warreen na arrabsitan illee naaf galatoomadha. Takka ana isin jaa Oromoo tiyyaa alhamdulillah rabbil aalamiin abbaan illee mul'atee jira edee fi tokko isarra waraabee ture. Takka ana isin jaa Oromoo tiyyaa alhamdulillah bakki rabbi nagaa mul'ise jira keenya Oromoo keenya dooma haa walii goonu maaliif isa sanillee jechuudha waan san beekaa ittiin dalagaan jiru waan ta'eef please dooma haa walii goonuun isin jaa do'aan godhaati. Takka ana isin jaa. Har'aan tana gaa wallaahi hedduu takka kalaas yaada ajaa'ibaa tokko isiniif kaa'ee haganumatti daawwadhaadha. Warri isin daawwataa ta'an tokko akka shari'aa san godhaa gaati. Yeroo durattis hin godhinaan isin jee takkaan isin jaa Oromoo tiyyaa har'aan tana anaa fi seenaa tiyyaatu mana keessa jira. Torbaan geenye jirra guyyaa 2 kana geenye jirra. Engadda Museenaa akkasitti haala saniin piraankii goonan miyyoon xumurtee gaariitti kuttee kalaas sossobeetiin kadhadhullee dadhabee jala keenya piraankii ajeetiin kalaas duraanuu jechuudha majaajii garaa hasaraa itti kaasee jechuudha duraanuu itti kaatee loltee Akkasitti kanas namallee namaanis itti san itti fidee araarsee ka araaramte booda illee jechuudha fayyuu diddee jechuudha garaa keessatti. Akkuma jechuudha. Wallahi Oromoo tajaagaa du'aa malee isin barbaada. Isin beeksisuu barbaade. Maal seetan nama wayiitu yuutuubii wayii na bira kaa'ee ture. Warreen yuutuubii san warra namni yuutuubii bitachuu barbaaddanillee keessa nu dubbisaadhaan isin jaa yuutuubii babbareedaa hedduu nama qofa jira. Namaatu jechuudha haajaa yerootiif nu gurguriyanii yuutuubii ana moggaa kaanii turanii jechuudha. Takka ati warra yuutuubii bitachuu barbaaddanillee lakkoofsa kiyya achirra jira fudhaadha. Haloo jaadha na dubbisaadha bakka xumurasheetti isin kannaa jechuudha. Takka ati isin jaa Oromoo kiyya. Gaa alhamdulillahi anilleen kana kana agreetiin jira namoonni gadiin gis takka baara gubba jira gis takka maalii jinnii itti arga jira. Maalii hayaadummaa keetuu naan nuun gallee jettanii jechuudha jara keenya yoo tartiibaan viidiyoon dalagaa jiru ka daawwataa jiraattan taate ni gartan jedhii yaada alhamdulillahi wanni hundinuu jechuudha rabbi biraa malee namni jechuudha kijiba ifirratti farrisee dira kana hunda jechuudha kijibaan akkanatti biyya balleessu hin jiru jechuudha. Takkaan isin jaati tanaafuu jecha warri dhugaadhaan jettanillee beekuu rabbuma. Tanaafuu jecha gaa isinis silaa gaa namni waan toltu barbaada malee waan hamtuu hin barbaadu. Maaliif waan naran gin takka yoo rafee waan kaatu naratti hejee naratti hejee kijibaa wanni jee waan takka jechuun namni yoo waan gaarii takka ifitti hin tarrifte malee gadi fidee jechuudha waan hamtuu takka isin hin farriftu namni jechuudha isin hin barbaadu yookaan isin hin farrisu jedhee yaada. Takkanaati dhaggeeffattoota keenya du'aa'ii keessan nu godhaa isin jaati. Dila kana hunda jechuudha an ofitti barreessuu osoo hin taane dhugaatiin isiniif haala keessan dabarsaa jira yaada jiruutiin isin jee. Takkanati gaa silaa ammaan tana wallaahi jireenyu ammaan ammaan tanaa kalaas dhugaadha wanni tunillee yeman keessatti ni baay'atte tanaa dhugaadha santu dhugaadha jechuun yaada namatti taati waa yaada namatti taata akka alhamdulillahi rabbiin sana hunda keessa'u ganaa jalaa najaa siyaa baasuu jaadha. Dooyi naa godhaa boo maali gaa asummaan takka jechuudha waan takka illee uumaa namaan gootu. Takka nati gaa jara keenya wallaahi alhamdulillaahi. Abjeetiin jalgaa na wajjin waan irra dabarsan hundaa'u gusee laalee wallaahi yaada jechuudha ajaa'ibaati hedduu yaada wallaa jireenya kana keessatti if ajjeesii sin jette jechuudha. Du'a filatte du'a. Kanaaf hojii namni waan akka isa hunda ittiin hin tarrisuuti. Jara keenya takkaan isin jaatii gaasin du'amaa isaan keessa nu godhadha. Alhamdulillah rabbil alamin arran tana wanni asii dhufee kaameraa halleeti. Waan bira jechuu osoo hin ta'in alhamdulillah rabbil alamin Ibrahim mul'atee jira baga rabbiin mul'ise alhamdulillah rabbil alamin. Boo miyyoo miyyoo maal taate? Meeratu eessatti mee? Way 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 kottu mana bad miyyoo ifaa ifa dhaamsite miyyoo natti ifaa kamsi godhe boo meeratu ifaayyoo eh miyyoo wani mati miyyoo ifaa akam goote miyyoon eessatti meeratu wow wow way miyyoo wow.